Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa yaa Allahu siin gayannee maraahu Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqiyyee Allahu siin gayannee maraahu Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa hoo Allahu siin gayannee maraahu Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayannee maraahu Bismillaahi jennee alhamdulillaahi maqaa keetiin kaafne qulfii amna teenya isiin jecha teenye isumaan ol kaane duraan jenneen jennu itti deddeebinaa hoggaa lafaa kaane reefu jenneen jennu bara kaanan qabnu duraan aadeeffanne jaalatamuu dhabdii dubbiin maqaan rabbii keessatti yaamamne rabbii koo yaammachuun rabbii fumaa miti lubbuu teenyaaf jenne har'aas dhufe jechuu hoggayyuu tolfachuu dubbiin bareeffachuu dura barreeffachuu bara harkachuu fuula isaa arkachuu tana tirfiin guddoo rabbiitti hirkachuu nuuf harkisaan jechuu isa garsiifachuuf barbaada dirmachuu nuuf harkisaan jechuuf isa garsiifachuuf barbaada dirmachuu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa hoo Allahu siin gayannee maraahu Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayannee maraahu hin kasaarre takka wanni rabbiin guddaan keessa namaaf seene jechaaf gocha keenya akkatti bareechaan quraanarraa beene quraanarraa beene waan quraanni hin beene irraa huduroofne alhamdulillaahi jenne rabbii keenyaaf kani har'a geenye kani har'a eene salaanne soomannu muslimoota taane waan dhabdeenii miti tarkatti madaalee jiruu keessa jirtu kasii olii miti kansii gadi ilaalii raaxaa akka harkattu duniyaan raaxaan qabdu raaxaa isii gaafa isiisan tuffattu ta qabdu shakkarte ta dhabde mul'isuuf tattaaffii yoo gootu dantaa keessa dhabde tattaaffiin jireenyaaf deddeebitee gootu yaaliin tan namaati murtiin tan rabbiiti jechuu gaafa beeytu harkatteen baxraantu dhabaaf hin maraattu beeyte wanta gootu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa hoo Allahu siin gayallee maraawu Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayallee maraawu Salawaatullaahi wasalaamu alaa khayri khalqillaahi nagaya rahmanni irra haa jiraatu rabbii keenyarraayi nabiyyi rahmata rabbiin keenya ergee nutti numarraayi jaaladhaa jennaanu jaalannee nutilleen nabiyyi ilaahi jaalachaati turre jaalachaati jirra onnee teenyarraayi waan jaalannu beeynaa waan jaalannuuf beeynaa gaafadhu lamaayi tan nabiin keenyaa tun waa jaalalaa miti maraanne wallaahi dhukarraa maddite dhugarraa burqite alhamdulillaahi gabbaruu fi miti gabbaramaa keenyaa beeyne isarraayi filatamaa namaa irra caalaa khalqaa rabbii uumerraayi baga kansaas taane ummanni Muhammad filamaadha wallaahi. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa hoo Allahu siin gayallee maraawu Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayallee maraawu. Yaa obboleeyyan diinii akkam naaf jirtanii nagaadhaa isini. Annagaa fayyaadha, alhamdulillaahi, galata rahmaani. Bara ceenee dhufne, barana dhaqqabne, lubbuuna seynaani. Alhamdulillaahi, galata rabbii koo irra deddeebiini. Isinoo kam jirtan? Kan barri nyaatini bara nyaachaa jirtan, baga lubboon turre sooma bara kana salaata eeydani. Bara dabree kana meeqa yeroon geenyaan booyaan awwaaltani, meeqa awwaallanne, meeqa gaggeeffanne, isinuu beeytani. Sheekh Abdusalaam faa qabsaawaa qabsoodhaan beekumsa jaarani. Akka Ustaas Jawhar taraawiiha dabree kannuun salaatani. Laal gabaabinasi jireenya duniyaa yoo wal gaggeeysani, jiruun jaalalaanu wal nama hanqatte. Maali jibbaan tuni? Maali dhiphummaan tun? Osoo obboleeyyani jiruu afaan qarree yeroo buunuun barree fuullee qaxarooni. Barri dabrees kunoo, barri dhufees kunoo, if gaafadhuu anoo, maaliin irranne, maaliin dabalamne, anaaf inni sanoo? Mee ijoollee teenya gaafiin si gaafadhaa, yoonif naaf deebifte. Meeqa scroll goote? Meeqa postiin tante? Meeqa si daawwate? Meeqa viewiin tante? Meeqa commentiidhaan magaalarraa baafte? Meeqa iccitiisaa qilleensarra baafte? Qaanyii rabbiin dhoyse ta duraa mul'ifte. Safuu warra keenya qaanfachuu fi qaanyii miidiyaatu nyaate. Dubartiin ol baate kashiifata taate, arraba summii namuutu sodaate. Yaa zabana kana hayyuun gatii dhabe, maaltu nu mudate? Warri jaarraa meeqa faarfamaa jiraate, miliyoon 60 ganda ganda baate, waliin a'aa jennaan ifiifu wal aate, hangisuu dhiyaate. Ilmaan abbaa jifaar, ilmaan aadam saaddoo, ilmaan jaarraa faanis maalla duraa taate. Walloof wallaggarraa, baalee fi arsirraa, akkam yaafira, booranaaf gujiirraa, jimmaa fi illurraa, baga geessanarra, harargeef shawaarraa, firoottan koomaraa, isin yaadedharra. Yaa rabbi, yaa allahu, خالق هو الله سينغيالله مراو. يا ربي يا الله، خالقي هو الله سينغيالله مراو. Maqaa adda malee mataan tokko jira. Hawaasa muslimaa baga geessanarra, kan keessaaf kan alaa, arra gahuu tana kan harkattan carra. Bara 1447 harka bara hijira baga geessan. Kunoo ji'a ramadaanaa muslimoonni bara rabbiin nuu sirreessaa beehaanuma jennu. Dubbadhu atillee nusan jennee nusnu komiidhaa fi miti akka sirreeffannu, waan nurraa bareedu akkuma hojjennu. Dhiisi, postii takkaan dhibban balleessinu, kani postii saniin dhibba sirreessinu. Share godhuuf malee maaf addan baafannu? Dubbachumaan malee maan mirkaneeffannu? Eenyuuf irraa dhiifne? Eenyu haa hordofnu? Eenyu jala yaanu? Eenyu jalaa hafnu? Eenyu eenyu tana akka jabeeffannu? Hoggaa harka dhoynu adda baafannu, taa lakkisaa moo waliin baxraansinu? Meeqa laga buusne harki nuti dhoynu? Meeqa gaaraa buufne osumaa taphannu? Hoohaa wal qabannu, waliifaa qabamnu. Hoohaa wal qabannu, waliifaa qabamnu. Diinaaf taana malee waliif sodaan taanu. Yaa rabbi, yaa allahu, خالقه الله سينغيالله مراو. يا ربي يا الله، خالقي هو الله سينغيالله مراو. Arranta hin malee. Nutuu if hin beeynu, mee nutii gaaf duraa takka haa yaadannu. Nuhii gaafa duraa kan waan jennu beeynu, kan xiqqaan xiqqaadha, guddaa guddaa beeynu, guddaa booroo keenye ifii dirree teenyu, kan kabajaan maluuf kabaja kallaannu, dogoggora walii kan iccitii goonu, beekaaf bakka qabnaa beekumsan dheeysinu, beeki jennee ijoollee kan ittiin dirqinu, beekanii beekamuun kan jajjabeessinu, kan beekin beekamuun beekumsan jaamsinu, beekaa beekumsa isaa akka ol qaqqabnu, beekattee hubachuu, waan beeytu dubbachuu, yoon beeyne sin beeku if beeytee gaafachuu, arra akkasii miti, faallaa dubbii lachuu, minaaraa wallaalaa walirra jaarrachuu, wallaala fi ibsuu, tullurra dhaabbachuu, lallabee namayyoo ana qofa jechuu. Yooni kaana jennee dubbii sirreeffachuu, warri beekumsaatu laalmee wal baqachuu. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqiyyee, Allahu siin gayannee maraahu. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqii koo, Allahu siin gayannee maraahu. Waa suphuu caalaa darammaa bal'ifnaa, tasgabbeessuu caalaa daran mufachiifna. Dhimma xiqqoo tokko daranuu afuufna, afuufnee afuufnee daangaa isaatii baafna. Dhimmi jaarsaaf jaartii durman guddoon laalti, arra TikTokaanii baarlamaaf dhiyaatti. Achirraa wal fuute, achirra wal hiiti, wanni deeraa turte baateerraa ol nutti. Deeraatti maan dhiifne ambayyoonu marti, namni beekaa jennaan meeqa if wallaale. Ijoollummaa waliin daaraa keessa oolee, dubbachaadhaa oolee waan dubbachuu malle. Kutaa fi daangaadhaan faffacaasuu yaale, beekaa gowwaa laallee wajjin buune qile. Dhaabbadhu jaanii irra waliif gallee, yaada isaa malee namootatti hin buunu. Yaada isaa malee namootatti hin buunu, namoota yaadumaan haa amansiifnu. Dhimma dhufee dabraa hangarraa dubbannu, yaa'ii barbaaddachuu irraan adabannu. Duulli iskiriinaa nutti aggaamamte, chaarjii keenya caalaa maatii galaafatte, niiraa teenya caalaa aqlii teenya nyaatte, abbaan gamas taa'a, haatiinis tolfatte. Mucaan xiqqaan kunoo chaarjiitti suuqqate, waliin ooda marruu silkiin isa baate, maqaasaa yaadatu yoonii fi gaafatte, gaafa kannin dhufeen kan baruus barate, kitaabarraan taa'u barataan qo'ate. Barnootaaf yaaddawaa daftaraa fudhate, qo'achuu jiranii irraa usaa jette. Haati irraa dhorkiti, ijoollee irraa yaafte, mana hunda keessaa akkastu mul'ate. Arrammoo mee ilaalaa, silkiin nuun taphatte, abbaan ilmaan isaa yoom quba qabaate? Haati ilmaan isii ifirraa dagatte, manguddoon hin jirtu kan waliin muufate, TikTokaa banataa aaree yoo gubate. Munaafiqni hamaan yeroo teenya tana, faradduu fi dirtuun yeroo ammaa kana, moobaayila keenya kunoo harkaa qabna, walitti nu diree hundi waliin oonna. Hawwan lolee jira, hawwan loluuf gana, hawwan bira taa'ee haqa walii gana. Kaan silaa beeytanii isinuu waan sana, ilmaan abbaa tokko waan taatee barana. Obboleeyyan lamaan waliif taate diina, obboleessuma isaa qilleensarra baase, irra wal afeeraa itti wal kakaase, kana gayaan deemu hunda bira geeyse. Gocha suukanneessaa walirra gaggeeyse, obboleeyyan lamaan garre wal ajjeese. Haadhatti bilbilee iyya dhageessise, iyya sii ilmoon sii garaa sii naasise. Nuututti saalfate, waan gowwaan balleesse, balaa lafa jirtu miidiyaa baase. Gootonni keenya sun akka Alii Cirrii, akka Elemoo faan warra quudheef barri, akka Jaarraa faanuu, akka Abbaa Jifarii, osoo kanan arkin baga deeme jarri. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa hoo Allahu siin gayallee maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayallee maraa'u. Rakkoo qofan qaafnu si hiraarsuun feenu, furmaata barbaanna wanni waliin goonu. Furmaata itti ilaala haga walii yaanu, hanga dachii gubbaa jalatti dachaanu. An hangana je'us beeytan isin faanu, waan hin jechuu fedhe wanti naan baanu. Araada zamanaa kanafitti hin beeynu, hanga suusii tanaaf akkasit dhamaanu. Har'a suusiin jabduun jabaattu wal'aanuun nu qabdee maan himne akka duraa taanu. Dalagadhaa jenne osooma waywaannu, nu moohuudhaaf deemti osooma wallaannu. Daa'imaaf dubartii, ayyotaa fi marti, barataaf barattuu, ilmaan biyyaa marti. Kiraayisisii tana mala malaa itti dhabamsiisuu baannus, hundaa fi hunditti hayyisuudha qabna. Ammumaa ammatti sheekotaaf manguddoon hayyuun biyyaa marti. Sheekotaaf manguddoon hayyuun biyyaa marti. Laaftuutti laalinaa qileen tunnuun kutti. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayallee maraa'u.